xiqqaas haa ta'u guddaa, gowwaas haa ta'u gamni, nagayeeraan hin jiru numaa hawwa namni. Oolee bulee wal dhalaa galaanni hawwiin guutu. Dhalli namaa waan dhabee boo'uu malee gadi cabsatee ceeku, waan argatee harkaa qabuuf galateeffachuu hin beeku. Otuu awwaa buummatuu galgalaa fi ganama lubbuun jiraachuu isaa qofaaf galateeffachuu akka qabu hin yaadatu ilmi namaa. Hiikamuu dinnaan dhiibboon, itituu dinnaan dhabni, gaafuma rakkatu qofa waaqa yaadata namni. Gaafa kaanni utaala hin qabu akkaa fakkaata. Gaafa cinqiin itti dhuftu immoo fira waaqaa fakkaata. Gaafa waan barbaadu argatu kana kannaaf argamsiisee cimina koof yaada koo. Gaafa waan barbaadu dhabu immoo nagattaaree waaqa koo. Itti fuftee kan caalu argachuudhaaf waan addaa isa harka keerra jiruuf galateeffachuu qabda. Aarsaa galataa waaqattee ofittiin hidhiin gaadii gaafa kophee kaawwattu kan miila hin qabne yaadi. Ati fayyaa taatee utaaltee dafqillee keessi jiisa. Kumaatamni meeqa immoo dhibee hin fayyine hin qabamee hospitaala ciciisa. Atotuu mana qabdu mana kan caalu agartee hawwiinsi dhulaan dhula. Meeqatu immoo godoo dhabee qorraa fi cabbii keessa barandaa namaa bula. Jiruun kanarra maatu bood dhufuu mala tarii. Waan arra of harkaa qabduuf galateeffachuu bari. Eessaa kaatee eessa akka geesse madaalarra of kaa'i. Kan dhabde qofa miti kan argattes lakkaa'i. Hawwii kee gungummii kee barattaan of bulfadhu. Waan si darbe qofa miti waan siif darbees dubbadhu. Waa'ee baasii kee ji'a waa'ee biilii si jeeqaa. Otuu biilii hin kaffaliinoo hin arganne waan meeqa. Kan ibsaaf intarneetii biiliitu cime jetta. Kan gibira qabeenyaa biiliitu cime jetta. Kan inshuraansii fayyaa biiliitu cime jetta. Kan konkolaataa manaa biiliitu cime jetta. Qilleensa argantu kunoo otuu ni bitama ta'ee biilii isaa yaaddee beekta. Sitti tolus sitti badus kana beeki yaa turu. Lubbuun jiraachuu kee caalaa wanti qaaliin hin jiru. Maaltu tolee maaltu bade jettee hin iyyaafatiin gaba. Akkumatti jirtutti waaqaaf galata galchi galanni gatii qabaa galatooma.